Bara Usmaan ibn Affaan illee isatu walitti qabsiise jechuudha. Ajaa'iba Rabbi, Rabbiin innaa fadlii namaa kennu akkasi. Tole, ittiin fufa. Wa inni akhshaa jedhe Abu Bakr kun annan soraadhee jedhe. In istaharra alqatlu, Umartu jedhaani. Abu Bakr waan jedhe itti maara. In istaharra alqatlu bilqurraa bilmawaaxini fayadhhabu kathiirun min alqur'aan. Yoo warri Qur'aana hafazanii sammuu keessaa qaban akkasitti du'uudhaan itti fufe, Qur'aana warri hafazan Qur'aanni kuni namni nama barsiisu hin dhabama jennee yaaddofna waan ta'eef, wa inni araa annatti mul'atee jira an ta'mura bi jam'il Qur'aani, Qur'aanni kun inni barreeffame akka walitti sassaabamu si ajaja naan jedhee jennaan, qultu an immoo nan deebiseefi jedhe li Umar, Umariin eenyutu? Abu Bakr Siddiq, kayfa naf'alu shay'an lam yaf'alu Rasul sallallahu alaihi wasallam? Rasuulli barreessaa jedhe malee walitti qabaan jenne, akkamittiin godha walitti qabamaa Qur'aannin jedheen jennaan, qaala Umar haadha wallahi khayrun, Umar ibn Khaxxaab wallahi kun afdala caalaadha, Qur'aanni kun walitti qabamee warra taa'e wayya jedheennaan, falam yazal Umaru yuraaji'uni hatta shara'a Allahu sadri lidhaalik, amma Rabbiin onnee koo jecha inni yaada inni fidee naa banutti Umar deddeebi'ee na gaafataa ture jedhe. San booddee onneen koo banameenis akka barreeffamu ajaje jedhe. Eenyutu? Wara'aytu fi dhaalika alladhi ra'aa Umarun, waanin Umar arge sanaanis nan arge jedhe, akka sirrii ta'en bare jedhe. Qaala Zaydun, hin jedhe Zayd. Qaala Abu Bakrin, Abu Bakr maal jedhe? Innaka rajulun shaabbun jedheen. Ilaali, Zayd ibn Thaabitin jedha. Zayd ibn Thaabit isa Qur'aana yeroo sana barreessaa ture. Ati bar shabaaba ganaa waxxaatiidhaa jedheen Abu Bakr Zaydiin. Maarree yoo shabaaba taate maal godhe jedheen? Aaqilun, namallee sammuu qabdu laa, namni Qur'aana barreessu taraa namaa miti. Nama waxxaatii taate, nama sammuullee qabdudha waan taateef, laa nattahimuka, takkaa waa kijiba sirratti arginellee si himatamtee hin beektu. Waqad kunta taktubu alwahyi lirrasuuli sallallahu alaihi wasallam, yeroo ergamaan Rabbiillee jiran ati kitaaba wahyii barreessaadha turte. Fatattabi'u alqur'aana fajam'ahu, Qur'aana hordofi, hunda isaa bakka jiru fidi walitti qabi jennaan, fawallaahi jedhe Zayd ibn Thaabit, law kallafuuni naqli jabalin min aljabal, osoo tabba kana fuudhi gaffayti geessi naan jedhani irra naa wayya ture Qur'aanuma walitti qabi naan jechuurra jedhe. Maaliif? Sodaadhuma Rabbii isaatii qabuuf. Qur'aana kana akkamittiin walitti qaba, xiniqqaaqee guddaa barbaachisa waan ta'eef, otoo tabba tokko buqqisi tabba biraatti dhaqi geessi naan jedha irra naa wayya Qur'aana walitti qabuurraa. Qur'aanni kun jecha qalbii miti, jecha Rabbiiti jedhe. Akkamitti of cinqame jechuudha, baay'ee tokko akkamitti walitti qaba jedhe cinqame jechuudha. Maa kaana athqala alayya mimmaa amaranii, waan inni na ajajerra tabbi kun natti hin ulfaatu ture, tabba kana naa wayyaa ture min jam'il Qur'aan, Qur'aana kana walitti qaburra jedhe. Itti aansee maal jedhe? Qultu nan jedheeni jedhe. Eenyu jedha? Zayd ibn Saabittu Abu Bakriin jedha. Fakayfa taf'alu shay'an lam yaf'alu Rasul sallallahu alaihi wasallam? Akkamittiin Rasuulloo walitti hin qabne ture akkamitti goota naan, innis immoo waan sahaabonni kun Qur'aana kana du'anii hin bada Qur'aanni kun yookiin immoo namni nama barsiisu hin dhabama jedhamee waan yaadameefidha jedheen itti meennaan, faqaala Abu Bakriin maal jedheen? Huwa wallahi khayrun, Qur'aanni kun walitti qabamuu isaatu bareedaadha. Walitti haa qaban, Qur'aan Rasul sallallahu alaihi wasallam barreessanii kaa'aa jedhan walitti qabamuutu irra wayyaa jedheen jennaan, Abu Bakriin na gaggaafachuu hin dhiisne hattaa sharaha Allahu sadri lilladhi sharaha Allahu sadra Abu Bakri wa Umar radiyallahu anhum, Rabbiin Abu Bakriif Umariif laphee isaanii bane Qur'aanni kun akka walitti qabamu. Anaaf illee amma Rabbiin laphee kiyya banutti Umar deddeebi'ee na gaafachuu hin dhiisne. Dirqisiisuu hin danda'a ture Umar, maaliif? Mootii biyya sanaa ture, bulchaa biyya sanaa ture. Garuu hin dirqisiisne, hin gaafate, hin didee. San booddee Rabbiin onnee isaa banee ofiidhuma isaatii tole jedheen. Tole, fatattaba'atu alqur'aana ajma'uhu min al'usubi, Qur'aana kana walitti qabuun jammare jedhe. Eessaana? Min al'usubi. Al'usubi jechuun muka naklii yookiin kan tamiraa irratti kan barreeffame jechuudha. Isa irratti kan barreeffame jariida nakla yookiin immoo waraqaa isaa irratti kan barreeffame jechuudha. Kan naklii yookiin tamir irratti kan barreeffame irraa walitti qabuun jammare. Wallakaa fi wallakaa jechuun dhagaa layyina irratti waa barreeffamuun ta'u. Dhagaan soqamee kan irratti waa barreeffamu hin jiru. Akka yeroo ammaa bakka du'aa fa'aa irratti, yeroo wanni garaa garaa fa'aa irratti du'u kan barreeffamu hin jira miti. Maqaan ekelee akkasii nama bara akkasii du'e minaamin jedhama. Akka sanaatti kan barreeffamee Quraanni kaa'ame achirraa walitti qabuu jalqabee. Wasuduuru rajul itti fufa hadiisni kun jechuudha. Asirra kan kaa'ame malee achirraan yoo ilaalle hamma dhaqee kitaabni kun walitti qabamee dubbata. Kaniif obboleetti kiyya, kunoo ragaasaa Sahih Bukhari 4679 irratti akkamitti akka dhufe fi akkamitti akka walitti qabatame argachuu dandeessaa siin jedha. Tole, yoo macaafa kanallee argachuu dadhabde akkasi gaaffii biraa yoo hin qabaanne. Tole, ishee galatooma. Galatarraa hafi. Ragaa malee waan haasofnu ofumaa mana na dhiiskiste malee achi kitaaba meeqa keessaan kana godhatee dhufiseeti. Yaa'u dhiifama, raguma barbaadeetani. Anis lakkoofsa atuun beeke qalaa sitti himuu danda'a ture, yaa'u kitaabarraati. Sitti immoo nurra wayya dheedhuma dhufe qabachuu waan barbaadduuf. Akkasi. Hayyee, nama biraa Gaariidha, galatoomaa. Galatarraa fi gaaffii biraan qabaanne. Gaaffii biraa inni 1443 jettanii kabajje sun waan sana galuu dide waa'eedha inni. Ayyaana Ramadaana irratti natti fakkaata. Yaa'u barri immoo kan lakkaawwamu dhaloota Yesuus Kiristoosiin dura jedhe. Quraanni kunuu eegasii ba'e moo isa dura ba'e moo naa galuu dide. Dhaloota Yesuus Kiristoosiin dura moo booda kan lakkaawwatteeti? Ni natti himi. Dhaloota Yesuus booda lakkaa'an. Lakkaawwattan isin mitiire? Eh. Nun immoo hijiraa lakkaawwannaa. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam godaansa yeroo godhame irraa ka'ee lakkaawwame. Keessaan dhaloota. Keenya immoo hijiraa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Makkaa gara Madiinaa deeman irraa kaasameetu lakkaawwame jechuudha ishee. Tole, guyyaa immoo hin kabajnu nun, bara sana hin kabajnu. Nun kan kabajnu ayyaanni bara kana ayyaana bara sanaatii jennee, waggaa kana keessa jirudha jenneeti malee wanna hin jennu ishee. Isti warri shahaadaa jettan, shahaadaa kan qabachuu barbaadu ana jedhimee shahaadaa naan jettan immoo laazim shahaadaan abbaan fedhe suuta qabachuu danda'a, kiyaan qabachuu danda'a. Banagaraachin laa shahaadaadhuma qabsiisuu qaban dhufu nama barsiisuu humna keessaanis qabachuu danda'u. Asirratti dhufnu jedhan immoo seeraan nuuf haa barreessani, ana qabachuu barbaade yaadani. Shahaadaa wanta amma kan nu qaqqabsu hin jiru. Keessaan dhaqxee qabachuu dandeessi, dhuftee qabachuu dandeessi. Asirra yoo dhufte immoo afdal namoota ilaalaa, garuu shahaadaa qabachuun fedhetti as jalatti naaf haa barreessitu, invite godhaa yookiin naaf haa ergitu. Tole, akkasi. Dirqama namni amantiisaa jijjiiruun qabu, yoo danda'ee baratee dhufee haa jijjiiru, kadhannee miti kan jijjiirsisnu. Wannan jedhina ishee. Karaadhaan nama hin jijjiirsisaa, itti amanee beekee yoo dhufe shahaadaa qabachuu danda'a, yoo dhiise immoo mirga isaati. Gaafatee barate jennaan. Yeet naa Qoonjit, ergadhu Qoonjit, tole. Yookiin ergadhu yookaan immoo gaaffii yoo qabaatte isaa gaafattu. Somnaan hin baasna kaa, gaaffii yoo qabaatte gaaffii gaafachuu, hin qabaanne kee baasa. Silas kiristaana barbaanna waan ta'eef gaaffii footee haa seentu. Gaaffii footee haa seentu. Kanaafuu isin tane shahaadaa waan jara jedhaniif shahaadaa hin jedhiinaa, ergattu shahaadaa barbaadde. Ayyee, taaddu ergadhu kaa. Hin erganne na biratti profile Hacaaluuti. Musliimoonni obsaa isin hin gasha dhumarratti. Obsaa. Taadduu ishii si galcha argatteetta. Warra gaaffii qabuun galchaa, shahaadaa yoo jiraate eeganii wanna jechuudha. Nagaa isiniif haa ta'u. Sibillee haa ta'u, obboleetti. Sagaleen kun dhaga'uun fakkaata, garuu dhiifama, maatii biraan jira waan ta'eef. Rakkoon tokko hin jiru, abshir. Dhagaa jirra. Eshi, Waaqayyo isin haa eebbisu. Gaaffii ani qabu, dursa sa'aatii duraa seenetiin hin keessaa ba'e, iddoo macaafaa Yohaannis, erga Yohaannis isa tokkoffaa boqonnaa 5 lakkoofsa 6 hanga lakkoofsa 7 dubbisaa turtaniyyuudha. Iddoo sanatti afaan Oromiffaatinis Amaariffaatinis dubbistanii, Ingiliffa irratti garuu gargaridha yoggaa ilaaltanu, ilaalaan ture namtirree jechuudha. Barreessa godhee dhiifama. Lakkoofsa 7 sana irratti dhuga baatu saditu jira jedhetu dhiisa mitiire, dubbisaa turte waan ta'eef sin hordofaan ture. Garuuti iddoo sanarratti irra deebitanii ilaaluu dandeessu. Jira iddoo jedhu sanarratti jalatti tuqaa godhee irraa oleetti immoo lakkoofsa 2 barreessee jira. Ilaaltanii jirtu yoo ta'e, yoo iddoo lakkoofsa 2 tuqe sanatti anumtuu dhugaa dubbachuu fi akkamitti akka isaa jedhee Ingiliffa isaa, Baayibilii isaa gadi buufadhee ilaalaan ture amma isaatii kana jechuudha. Gaafanas gadi bu'ee ilaalu garuu macaafa qulqulluu irratti akkuma Baayibilii irraa, Baayibilii Ingiliffaati irratti ilaalle sanatti jalatti katabamee jira. Yookiin immoo viidiyoo banii sin agarsiisuu hin danda'a macaafa qulqulluu irraa jechuudha. Yaani jechi kee naaf hin galamne. Jechi Jechi ati jette sirrii mitiidha amma? Kan ani jedhe sirrii miti? No, akkas jechuu koo miti. Iddoo dhaqxanii dubbistan sana irratti dhuguma dhuga baatu saditu jira jedheetu dhaabeessa. Dhaabee. Iddoo sana jalatti garuu lakkoofsi 2 jira kan jettu sana irratti A irratti lakkoofsi 2 barreeffamteerti. Ayyee. Iddoo lakkoofsa lamaa sana lakkoofsa 2 sana maaliif barreeffamte jedhee gara gadiitti dhuma macaafa qulqulluu irratti gaafan gadi bu'ee ilaalu jalatti hin dubbata, akka Ingiliffaan dubbatu sanatti hiikamee hin dubbata jechuudha. Yoo barbaaddan immoo viidiyoo banee isin agarsiisuu hin danda'a. Jecha irratti yoo jetta yoo isin galuu baate. Eeyyee, baas, rakkoon hin jiru, baas, kitaaba nu biraan qaba nagaraachin laa hin jira, nu birallee qo'e nan fida kitaaba afaan Amaariffaa, dhiifama naa godhan, tokko kan koo irra jira. Atis bani viidiyoo kee, rakkoon hin jiru. እሺ. Viidiyoo nu banitti nutti agarsiisatti, rakkoon hin jiru. Banuu deegan maaf akka ta'e hin beeku. Viidiyoo moo bakka suuraa sana tuqiiti nama lama fakkaattu san booddee. Ustaas tokkicha na keessummeessime. Ayyee, si keessatti isa ashitti fudhatamasitti. Maal Salaamu barbaada? alaikum warahmatullahi Waalaikum wabarakatuh. assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Muslimadha? Laa, shahaadaa qabachuu barbaada. Qoonjiti? Ayyee, barattee dhaggeeffattee waan dhugaa argite. Ishi maal argite? Akkana osoo hin ta'in Dhugaa, waan eh? naaf galetu jira. Eh? Barachuu osoo hin ta'in keessa hin baane, garuu wantoota naaf gale hedduu waan qabuuf. Ayyeessi, waan sii gale keessa tokkuma lama qofa natti himtaa? Wanta naaf gale keessa waa'ee siilotaa irratti fakkeeffamuu isaati. Yeroo jedhu akka ilmi namaa boca garaa garaa kaasee kan akka siilota hedduudha. Yeroo sana irratti gabaa keessatti gurguranii nuti immoo binne irratti sagaduun akkamiif barbaachise isa jedhuun. Edda Rabbi tokkicha ta'eeti akkamitti ilmi namaa foon uffatee, akkamitti siilii garaa garaa borcee irratti nu sagachiisuu danda'e kan jedhuuf. Okay. Tole, Yesuus Kiristoos nama ta'uu isaatti amantaa? Eeyyeetti amana sirriitti. Waaqa akka hin taanetti amantaa? Eeyyeetti amana. Tole, kan isa erge immoo Waaqa isa dhugaas tokkicha samiif dachii uume ta'uu isaatti amantaa? Eeyyee. Tole, inshallah viidiyoo nuu banuu dandeessaa? Akkami seena? Naa seenuu dide, bara wal marraadha. Akkas viidiyoo kee wanti profile amma jirtu kan keerraa akkas ol tuqi. Achiin booddee bakka viidiyoo fi sagalee jedhutu jira. Viidiyoo kan fakkaatu sana al tokko tuqi. Follow qaba, okay, follow nama 700 qabda, qoy follow si haa godhan, namni 1000 si haa galchanii. Follow. Follow godhaani, follow godhaaniif 1000 galchaani dabaate. Isti nama 2000tu jirtu al tokkoon isti deeqaa tokko keessatti gochuu ni dandeessu. Deeqaa tokko hin geessani. Dafa isti private yoo ta'u baattan illee hin godhaani. Khalaas. Amma akka gootu bahiiti mana koo share itti gootu, ishiin naa isheen asii baate hajamaa. Mana koo tun seeniin daqiiqaa 5 taa'iti gootu, ishii mana koo keessan dhufinas akka viidiyoo si banutti. Ala bahiiti daqiiqaa 5 turiti, achas deebi'i. Yeroo dhufte si galchinaa, viidiyoon nu viidiyoodhaan galta moo maaliin galta? Yoo viidiyoo asitti viidiyoo tuqii galii, yoo galu baatte immoo asitti sirreessina ishii. Ayyee, lakkoofsa tokko barreessi, follow si haa godhan, amma tokko barreessiti bu'i. Tokko barreessi. Kunoo Qoonjit kan jettu tokko barreessi. Hin barreessite amma kan Qoonjit eela, warri kaan dhiisaa, warri sobaartan. Prank hin jedhina bilisa osoo nu hubatiin. Jedhati godhi, rakkoon qabu, prank si godhamnaan rakkoo maaltu jira? Haa jedhani, jara dhiisi. Irratti malee namaaf miti. Ayyee. Akkasi bahitti deebi'i akkuma amma siin jedhe, tole. Tolee Qoonjit. Okay. Ayyee, ishee. Si eegna. Dhiifama, mucaan ammaan baate. Macaafa jala jira jettee dhugaadha macaafa jala hin jira. Shabumaa as keessa jirtani. Sheekii guddaa as keenya yaa akhi. Akkatti waa dubbannu nu dhabne sheekonni nu dhiisuu didanii as jala ta'anii. Akkamitti dubbanna waa. Ergadhu ishee nama baate obseedha moo eenyu turte kan amma viidiyoo bana jette. Taadduu nama meeqa qabdi laata? Ustaaz isin ergeeraan baatanii? Kan koo ishii hin banu wanti viidiyoo naaf hin banu. Atis follower hin qabdu yaa akhi. Jetti kana follow gootu moo maal godha jiru? Abumaa isin ergee ture amma isa seentani. Hin bee abumaas. Tarii ilaaluu dandeessu ilaaltanii jirtu wanti jira ama afaan Amaariffaa Ani maal argadhee bara ani maal argadhee jira bara si dubbisuu nan danda'a. Kanaan durallee gaafadheera waan kana. Maal jira Oromiffaa malee hin beeku garuu. Oromiffaa isiniin eega. መንፈስ የሚለው ቃል መንፈስ kan jedhu jedhe የሚገኘው Hafuura Qulqulluu kan jedhu jechi akkas jedhu macaafa የሚገኘው በአንዳንድ macaafa durattii keessatti kan duratti jechuudha. Macaafa durattii keessatti bakka tokko tokko keessatti የጥንት መጽሐፍ macaafa xinti jechuun kan duratti beekamaadha kan utuu ittiin dabalamin qannasee achi keessatti maal jedha በግሪኩ ሽማግሌ ይላል jedha. Garuu tokko natti hin fakkaatu kan afaan Oromoo faana kun. መንፈስ kan jedhu lakkoofsa 7 irratti qoy lakkoofsa 7 irratti መንፈስ የሚለው ቃል Buutanii ilaaltu jechuudha. Eewa መንፈስ jedha malee macaafni kan biraa inni lakkoofsa 7 irra jiru meera lakkoofsa 7 irratti maaltu jira beektaa? ስም yan jedhu መንፈስም የሚለው bakka biraa macaafa biraa keessatti kan inni argamu jedhe malee kana keessatti hin argamu jedhe. Amma kana afaan Amaariffaa amma macaafa baadhe kana keessatti dubbisan maal jedhe beektaa? ኢየሱስም የእግዚአብሔር ልጅ እንደሆነ ከሚያምን በቀር ዓለምን የሚያሸንፍ ማን ነው? በውሃና በደም የመጣ Dhaabaddaa tokkicha dhiifama wajjin. Iddoo sana fakkeenyaaf dhaqxanii gaafa silkii irra ilaaltanii gadi mallattoo urjii sana yoo tuqxanii bakka baay'eedhaa baasuu danda'a. Lakkoofsa 2 qaba. Lakkoofsa 2. Afaan Oromoo een jira ko silkii si baasu kan silkii irraa barbaadde ati. Moo kan macaafa No, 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 lakki isinitti hima. Xiqqoo na dubanne natti fakkaate. Jayyaan tokko isiniin gala natti fakkaate. Ila lakkoofsa 2 bakka qabu sana lakkoofsa lamarra deemtanii dubbistu odoo hin taane. Naa galeera. Jala viidiyoo naa baasuu jalatti sii barreessa kunoo ilaali. Kunoo asitti ilaali. Jala jalatti girgee macaafaa nan beeka. Yaa. Eeyyoo. Nan beeka. Kan afaan Amaariffaallee ammallee seeraan hin keenye jarri. As jalatti hin keenye. Garuu isinii galeera Ingiliffa isin baastan sana. Barabbileetti macaafa qulqulluu keessa ture ani waggoota meeqa. Tole. Beekeera isa beekeera garuuti Ingiliffa sana dhaqee ol bira qabee ilaallee tananii iddoo kana jalatti naaf fide kanaaf achinitti dubbachuu barbaade jechuudha maaliif jechuun iddoo sana bicha Kan afaan Oromoo maal jedhamee naa dubbisi lakkoofsa 2 irratti viidiyoon kee maal deessi qofa follow si godhan natti fakkaata. Viidiyoo naaf hin baasu. Nama 500. Maal jedhamee dubbisati kan afaan Oromoo? Kan afaan Oromoo dhuga baatu kan afaan Oromoo sana isin kan dubbisa dhuga baatu sadi jira jedhee mallattoo kaa'ee jira. Tokko duwwaatu bantii waaqaa keessa dhugaa baatuu saditu jira. Innis abbaa sagalee hafuura qulqulluus isaan kun sadanuu immoo tokko jedhaa jedha. Jalatti barreesse miti kan? Jalarratti mallattoo lama mataa irra kaa'e sana wajjin qabate jechuudha. Oole. Maaliif macaafa qulqulluu keessaa baasanii jalatti akka yaada namaatti itti dabalanii barreessanii? Laal. Maaliif yaada kan Waaqayyoo akka yaada namaatti jalatti maaliif barreessama? Silaa yaada namaatu jalatti barreeffamee hiika kennaa ture. Jarri immoo yaada isaa achi keessa jiru baasaniiti kiyaa fuudhanii macaafa qulqulluu kiyaa fuudhanii jala kaa'aniitu kan biraachi keessa immoo kaa'ani. Maaliif kun ta'uu barbaachise? Namni amma akka kan isa jalaa kee ilaaluu hin beekne zim jedhee dhiigaa fi dhiigaa foonii dhiigaa hafuura bishaan isee jedhee dubbisee deema si galee ta'uu hin qabu. Macaafa isa duraa keessa erga jiraate jarris akkuma jirutti kaa'uu qabu malee jalatti gad dabarsuu hin qabanii. Maaliif akkas ta'uu qaba? Si galeera jechi koo? Natti dhiifama maatii natti dhufanii mootii godhadhuun. Rakkoon hin jiru. Tole. Ishi asqanyi noo maal jedha asqanyi booyi? Mucaan maa dhufte natti maa koonjite ishee? As kany. Ngoon. Khair inshallah. Mucaan koonedha. Ijoolleen kiristaanaa jiraattan ergadha. Musliimoota isin galchina gidduu gidduutti qoyal tokko. Nama galcheen deebisee isin galcha. Oromoo TikTokii kana galchuu laata? Profaayiliin ishii kiristaana fakkaata. Hin goonu ustaaza koo ishii dhiisa. Oromoo TikTok. Kiristaan kiristaan kiristaan. Abi kiristaan. Ya akhi namni kun maal ergate ya akhi? Basalaam ነው? Ifama. Ayyee. Mata natti dhabaniitu. Gaaffii isa duraa irratti immoo maaliif akkas godhan isa jedhuu fi barattuudha waan ta'eef, barsiiftuu odoo hin taane barattuudha, barachaan jira waan ta'eef, kanaaf isaaniif jedhee hin dubbadhu. Ayyee galatoomish. Galatoom. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, assalamu alaikum. Ifama Akkam jenna nagaa? baasa. Ayyee si baasa, rakkoon hin jiru. Abu Muwaaz ergadhaa, sila isin ergee ture, akkam nagaa jirtu? Nagaa jira, alhamdulillah. Ustaz, akkuma carraatti hireen ol na baafte. Hireeto sin buuseera jirta miti, hireeto ol si baase yalla. Waan gootu mute na godhanii jiranii, waan mute na godhanii hin beeku. Nuti gaa jala teenya waan balleessin hin qabnu, ammoo mute na godhani. Mee gaa warra silaasii waan hin taane barreessuu mute godhuu dhiisanii warra moderator nama tokko qofa godhu, please ustaz. Silkiin gosa al tokko tokko ofiisaa godha, barmajameera, nama waa hin taane barreessu ofiisaa kee darbata. Akkas akka hin taane. Hin barreessu. Wallaahi uummata akka hin barreessine, wallaahi. Waan takka wanni guestii irratti argadheen beeku, yoo xiqqaate ji'a 5 oliin sin dhaggeeffachaa jira. Guestiif osoo hin taane waa'uma barreessite ta'in al tokko tokko yeroo waa barreessan. Hin barreessine, bara hin barreessine uuma. Tokko tokko TikTokiin kun nama ari'ata, of eeggachuun barbaachisaadha ishee. Ustaza, please, warra moderator nama tokko qofa dhugaati. Agaree agaree. Abshir, inshallah rakkoon hin jiru. Amma mute irraa kaasaa iyyuu warra mute na godhaanaan. Amma kaasuu danda'u natti fakkaatu. Sa'aatii eeggata. Blockii kaasu malee mute kaasuu hin danda'an. Akkasuma. Wallahi ustaza, nuti barumsa kamitu kana yaanee ijoollee TikTok irra live jirtu. Bakka kanaa barumsi jira, deemaa jennee nama hedduu fidaa jirra jalatti. Amma mute godhuu kana hedduu hamilee na cabsa, wallahi hedduu takka. Mucattiin hin baddeettanii ku'aa shareitti godheera, hin baddu. Isa itti maal kadhanneetu dhufte. Hin dhufti, hin dhufti inshallah. Salaamu alaikum. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaa jirtu ustaaz? Nagaa, baga jiraattan, alhamdulillah. Keessanuu? Baga jiraan. Waaqayyo. Kiyaansi shanyoo seenoo koo dhiifama. Baay'ee ustaaz, baga nagaan dhuftani. Baga jiraan, masha Allah. Inshaallah. Maali ustaad, Abudii ittiin fiddu mata mataa si jeequ kana? Abuudiin beekaa, amma qo'annaa irra jira. Abuudiin qo'ataa jira. Masha Allah. Kitaabaaf Quraana. Abbaa caalu rabbi haa godhu. Isa abbaa caalu. Guyyaa tokko hin argitan jirana. Osuma isin akkana gaafii gaafattaniiti isinitti asii baha inshallah. Rabbi haa jedhu. Isin dhaggeeffataa jira amma waan baay'ee. Rabbi haa laaffisuuf. Khair inshallah. Masi. Masi. Ustaad, anuu gaafiin qabarra. La ilaha illallah. Kutee. Gaafadhaa ka warra gaafattan, maal nu gaafattan. Kana dheengadda nama fidanaan jettee achumaan badde. Oo. Rabbi nagaa naa deemu. Tap tap godhaa jiran. Dhuftee la tokko amma. Obboleetti keenya muslimaati. Assalamu alaikum. Waalaikum assalaam. Nagaa keessani? Nagaa, maaltu jira? Kiyaana dubbisetteen dagadhe natti fakkaata. Nagaan jira naan dubbattu kun homti TikTokiidha. Waa jettuu dhufte akka hin taane dafee soraadhee inni sodaattuudhaan. Sodaattan isin amma nuti sodaattudha. Akkam taatan adara? Maal taanaa jirra kuno. Maashaallah. Nan dubbisa dheen maali? Akkam? Tabaarakallah. Jirra. Ani waliin dhaadha ka. Gaaffii baay'een qaba, gaafficha immoo isiniin gaafadheen nuuf. Ah, situ na gaafata? Eh. Yaa Rabbii kooyyee. Gaafadhu. Umaan beeku goroon wallaahi haqiima Rabbii dubbachuuf ani kiristaana yoon ofiin jedhe wanti fakkaatu, maaliif qaalii namaa si naga'u, qaalii warra koo si naga'u, qaalii eenyu si naga'u, ofiin bultuudha, quuftuu jechuudha. Laa ilaaha illallah, sin beekanaan jette sayyuu akkan si gara fudhatti mi Rabbii sin gara fa'a. Wallaahi sogumaatidha, soban sobu kaa, haqiima Rabbiin dubbadhu sodaachaan jiru, nama akka kun sodaadhu kan. Nama ofiin bultu maal godhu yaa akhi, ayyeeshi gudiidha. Namni ofiin bulu jira dhiiroo? Addunyaa kanarra. Dhiira miti, dubartii ofiin bulachuun yaada mataa koo kan na ajajittiin fayyadama malee, yaada mataa kootiin fayyadama malee jecha namaa hin fudhadhu. Kanaaf amma dogoggoraan ture, dogoggora koo sana maal yoon godhe naaf dhiifamuu akka danda'u, fakkeenyaaf nama karaa sirriirra takka tokkitti dhaladhee amma nagee waggaan koo 21 ta'uu qoxxorsiisaan jira. Guyyaa tokko wanta gaarii hojjedhee hin beeku. Wanta Rabbiin fuulduratti fudhatama naaf qabu jechuudha. Hin qaraanee hin jedhee wanta maariin galee malee duriyyee bakka kishilibbee garuma musliimatti waamama zim jedhee. Subhaanallah. Kana maal gochuun danda'a? Sana dhiisee. Subhaanallah jedhinaas. Kanaaf si kennu jechuun koo. Rabbi na abaaredha. Rabbi qulqullaa'ee lakki nabaaramne wallahi, nabaaramne wallahi, abaaramsa guddate. Isa sana hoo dhiistee tasa naan jette hin dubbisne illee seeraan. Dirqa guddaan isa guddaan isa. Isa kam? Salli akkas akkas akkasii. Guaddinyaa qaba san jedhe. Eh? Maaf hin dhiisaan dhiisne? Erga dhiisne akkamitti ta'u battee Rabbitti deebita ka. Dirqamni waan naannoo isa hooti. Nama amantaadhaan wal hin fakkaanne. Namichi sun Badiisa kamiin Rabbiin si dhiisa bar. Laakiin ammoo badiisa amantaa keessaa immoo kana Rabbi si hin dhiisu. Maal goota? Amantaa keessa wanta na baasuu irra hin jira miti. Ana namicha sana bira hin jira miti. Naa gala. Duraan isa faana waan hin barbaanne hojjechaan. Ishi. Garuu erga waan barbaadde isa faana hojjette, erga waan keessa turteeti. Namicha sana immoo yookiin hiriyaa kee sana immoo yoo waan amantaan kee irraa si dhorkine yoo isa dhiisne, damee dhumti hundee kanaayyuu waan hin taane waan si daffarsiise, waan hin taane akka hojjetu kan si godhe asliin isaa sana. Wanti tokko immoo hundee isaarraa yoo buqqaane, mataa fakkeenyaaf waan biqiltuu wayii mataa isheerraa cabsite bor deebitee latti. Ammas karaa kana damee ishee cabsite deebitee latti. Garuu yoo jalaa buqqifte, yoo bakki sana bakka waan biraa Hidda. waan gaarii wayii fiddee buqqisteetta, waan biraa wanna itti si galee, wanti si waan hin taane akkasii hojjechu, waan hin taane si galchu sani dirqama sanarraati hubachuun duraan dursaa kun yaada tokko tokko si barbaachisa keessaanii, inshallah sin dubbisa. Maaf jennaan Rabbiin hubaytaa ustaaza koo, "In tajtanibu kabaa'ira maa tunahawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum" jedha bor. Akkasi. Hundee aslii gurguddoo cubbuu nuti irraa isin dhorgine yoo dhorgamtan, xixiqqoo ishee ka waa harkaan tuqo jecha jechuudha, xixiqqoo waan dilii kabaa'iraaf gurguddoof xixiqqoo qabdii sana, gurguddoo shirkii gartee sab'an mubiqaa waan gurguddoo jira beektaa, sanarraa yoo fagaate Rabbiin hunda isiidhaa gartee sanuma jalatti namaa araarama. Maaf jennaan Rabbiin kun beektaa isaa rahmata akka nama godhu. Obboleettii too, hundi hin dogoggora ilmi namaa, ammoo isa sana beeytee, "Qul yaa cibaadiya alladhiina asrafuu alaa anfusihim laa taqnatu", isa daangaa tarkaanfatee jechuudha. Daangaa tarkaanfatte siin jechuullee hin danda'an. Maaliif jennaan Rabbiin daangaa jechuun nama waan addunyaa kana yakka jedhamu lubbuu namaa baasee, sagaggaalummaa hojjetee, amantii keessa hunda isaati yoo gama isaat deebite, Rabbiin kuni bar ana jedha kan namaa araaramu. Rabbi namaa araarama. Ati waan Rabbiin irraa nama dhoowwe dhoowwamnaan, tawbaan isiin waan dhiisi Rabbiin namaa jedhe sana dhiifnaan, irraa buqqaatee jennaan, Rabbi namaa araarama. Rabbi si haa laaffisu, obboleettii too. Akkasi, mee amma hin dhiistaa jennaan hin dhiisuu naan jette. Dubbiin jajjabdu. Ambo. Tole. Ani Hin dhiisuu ani jette. Guaddinyaa koo kana faana. Ajaja Rabbii yoo ta'e hin didda. Ani ጓደኛ koo Dhiisoo siin jedhe. Hin didu, diduu hin danda'u. Kanaafuu gara isaatti jalqaba waa'ee kootti isinitti hima. Jalqaba isaa jechuudha. Asirratti Ani mucaa kana faana Private mataa dhiisi firra. Kun qabu adii dhimma guddaa hin xaaxaan qabu. Rabbiin hin sodaanne, naman sodaadha. Lakke Rabbitu maal Waa'ee jedha kootiif. jechuun yoo wanjala Anatu taate wanjala keessanii Rabbi waa hunda namaan dhiisaa, illaa mujaahiriin jedhu, warra ifa baasan malee. Ifa baasan wanjala kee dubbatti Rabbi namaan dhiisu sii galee, maaliif namni biraallee wanjalaas hojjetu akka gaariitti ilaalee dubbata waan taateef, Rabbi warra dhoskatuuf nan dhiisa, warra ifa baasee wanjala kana hojjetee dubbatu garuu dhiisu waan jedheefi, inshallah osoo keessaan dubbanne bareedaa. Wanti isin jechuu barbaadu garuu tokko, egaa Rabbiin nan bula jetteetti, Rabbiin maal jedhe? "لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين" jedhe. Ilaali, mu'minni tokko, namni muslima ta'e tokko jaalallee onnee godhatee kaafiran qabatinii jedhe. Jaalalleedha kaati kan wajjin jireenya Isa kunoo kan- deemaa jirtu. Kana hin qabatin erga Rabbi sin jedhe. Isadha kan karaa irraa jallise. Kana dhiisuun dirqama. Silumaayyuu hundee tokkotu nama jal'isa karaarraa, namni callisee hin jallatu. Yoo hiriyaa gaarii qabaate, hiriyaa qajeelcha hiriyaa gaarii qaban saniif hundee sana dhiisuu akkamitti akka qabdu immoo anaas guyyaa guyyaatti biyaas daqiiqaa 10 10 10 10 guyyaa guyyaatti dubbanne maybe dhiisa jedhee nabdii qaba. Sigaaraa namni tuutu tokko har'uma kaasee sigaaraa dhiisi yoo jetteeni mata dhukkubbiidhaan doon jedhee asii gale. Bakka buusuu qabda waan sana. Sirii masaa. Ani sirii masaa jechuudha. Kanaaf Waan fagaachuuf jechadha. Kaayyoo koo, karoora koo malee kan ani biyya Arabaa dhufe. Sirii masaa wanjala koo kana hundumaa irraa fagaa yoo mucicha bira taa'ee wantoota an amma hojjechaa jiru kana dhiisuu hin danda'u. Tarii yoon irraa fagaadhe dhiisuun danda'a kan jedhamu, haati koof abbaan koo qanii qaniitti halkanii guyyaa gatii isaan natti bu'aniif, tokkoffaan qalbii haadha koof abbaa koo sirriitti Adi isa ifa manan gaafadhaan baay'een kun waa baay'ee kos taanaan jechuudha. Garuu yoo mucaa kanarraa fagaadhe karaa Rabbiitti deebi'uu hin danda'a, isa kan Rabbii kana immoo jedheen biyya Arabaa kana dhufe. Sirii masaa tafa intini makooti kun. Dhufeen biyya Arabaa, garuu mucaa sana faana wal dhiisuu hin dandeenye. Baay'ee tokko naan intini jedhaan kana achiin dhufee miti. Amma immoo dura isaa jalqaba isaayyuu musliimuma nan ta'a jedhee qaba. Garuutu musliiman ta'e waan hin taane keessa, waan hedduu keessa gatii galli jiru. Waan Amma baay'eetu musliiman jira. ta'a naan jedhe. Inshallah. Muslima nan ta'a jedhe. Akkasuma muslima saanaa jedhaniitu warri dhiiraa kun gaafa dhufanii dubara argatanii dubara baay'ee gowwamaa jira. Haga har'aalessi qofaa miti, dubaroota keenya har'a itti himnaa, bor itti himnaa hin dhaga'anii. Amantaan bakka rakkoo maal qaba? Amantaanii muslima nan ta'a sin jedha, dhufe tole jettaanii wajjin haasoftaa hin deemtaa, jaallachuu jammartaa, rakkoon qabu, bakka wal arginee mari'anna sin jedha, wal argaa wal argite waan baay'ee keessa galtaa, san booddee balaa bu'a jechuudha. So ijoolleen lakki muslim ofii keessanuu na sallamne, maal namaa sallamsiistu? Warra as jiran dhaggeeffataa jirtan, isheedhaan jechaa hin jiru ani. Isheen loon jennatti waan dallantotti fakkaatu. Engadda obboleessa koo tokko kan muslima ta'etu jira, dhiifama naaf. Rakkoo hin qabu. Kanaaf barbaanne, obboleessi koo alhamdulillah islaamummaatti dhufee jira. Garuu akka koo keessa diinii keessa hin baranne. Maal naa jedha? Mucatti tokko asallamsiiseen fuudha naan jennaan, ofii kee iyyuu na sallamne, maal asallamsiistaan jedheen. Allaka nan fixe dubbii. Wallaahi akkasan jedheen. Ofiiyyuu ganaa na sallamne, reef islaamummaa dhufe, ganaa seeraa islaamummaa barate iyyuu keessa gadi hin dhaabanne, asallamsiiseen fuudha. Maal asallamsiisee naa fuudha? Silaa nama beeku fuudhee wajjiniin nama barate tokko baratee amantii ishiitti achi jabdu fuudhee irraa barata ofiisaa iyyuu ganaa ganaa asallamsiisa. Si asallamu nama barbaachisa. Ganaa asallame jechuun shaadaa qabachuu qofa osoo hin taane, kee dhaabbattee seeraan waan itti taphattu, waan keessa dhaabbattu baratuun dirqama. Yoo beekte yeroo sana ati asallamti diina kee seeraan barte, garuu akkasumatti ta'anii haasa'uun barbaachisaa miti, dhiifama naa godhaati. Mucattiin dhufte ustaada jedhe. Ayyee, waan biraaf ani dingatuma waan kana dubbate, silaa waan hin dubbatamne keessa keessaan na dubbachisi mas eenyu lakkoofsa keenyaa keessatti ta'i. Inshallah bor ganama si bilbila Rabbi jedhe ishee. Ammallee dadhabeen ba'aa hin danda'u. Rabbiif jedhaati na. Rabbiif jedhaa naa bilbila. Abshir, abshir, siiman bilbila keessaa lakkoofsa kee. Ijoollee na jalaa badee ta'e aqi salaam naan jedha, amma dingata text baay'ee gala waan ta'eef gadi na jalaa bu'a ishee hin argu. እሺ። Ayya ayya, ish galatoom, ish ish. እሺ። Rabbi nu haa qajeelchu inshallah, abshir ishee. እሺ። Rabbi du'aa naa godhaa Rabbiif jedhaati. Ayya ayya, abshir, inshallah Rabbi si haa milkeessu akhiraa duniyaa. Rakkoodha illaa inshallah. Meera qoonjitiin erganne hajamaa yeroo meeqa laale, sila galcheenii ture, laakiin ammoo hin baate deebite Qoonjit, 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 Qoonjit. Ustaaz na gargaaramee argitan ani Keessa na baasaa ka ustaaz. Jecha laala. Ishi sin baasa qoy. Dhuftee kutteen jaamas. Qonji takka barreeffadhu. Anis badaan argu. Uummataa guutee kaa bar namni argachuu hin danda'u bar. Jarana Ee bu'aa namni gadi. argachuu hin danda'u. Kiyaabaatu moo isinitti cufee banu? Wayyaa. Kiyaabaatu? Akkas godhe akkas godhe. Nan cufa ustaaz deebi'aa kalaas ishee. Na moo qoy amma yoo argatte taate argattoo hin arganne. Kiyaa darbadha hundayyuu. Zafaraan jedhan nama kuna ishee miti. Zafaraan Hacaalurra teenyaan ishee se. Kokeetti jedha. Qonjit kun invite gochuu hin danda'ame yoo seente invite godhe yoo invite an seenuu baatte kiyaa isin darbadha. Akkas godhe. Ee godhee fira invite. Hawwi isin hin galcha ergadhaa qoya. Invite yeroo godhu namoonni baay'ee beekanii hin galanii. Ergattee tolee yoo ergatte malee invite beekanii hin galan namoonni baay'ee. Irraa darbata garuu maal akka ta'e hin beeku. Subhaanallah. Maa ergattu gaa? Uma dhufte. Qonjit. Akkami seenaa moo hidhaa? Nagaa baga nagaan dhufte barri sitti cufani miti? Na arguu dadhabde miti. Ayyee ustaaz mee viidiyoo keessan cufaati akkamitti akka banan itti naa himaa al tokko. Viidiyoon kiyya cufaame? Ee cufaa gurraacha nutti mul'ata cufaa ta'ee harkaan qabdan ta'ee hin beeknu ustaaz. Maal beeka abboo? Kunoo tanaa bakkuma gadi Ee amma tuqeetumaan bana. cufaati yeroo bantani akkasitti bani jedhaa itti himaa. Ishee haa tuqxu si waliin. Amma baneen jirame bakka Ee. mallattoo nama lama jiru sana. Cufaa amma cufaa dura cufaati sagaleen itti Kunoo, himaa hin cufa. yeroo banuu deemtan. Aywa. Okay. Dhaggeeffadhu qoonjitu waan jarri godhan jedhan godhi ishee. Qonjitu jala kanarra jira bakka gartee bakka maayikiroofoonaa takka cinaa nama lama wal cinaa taa'u jira. Gartee nama lama molt nama lama kan wal cinaa taa'u sana gadi rukutta yeroo rukutte maquma kee cinatti bakka maayikiroofoonaa fi kaameeraa akkana eksiin irra akkanatti gartee xiyyaan tokko kanarra taa'u jira. Piroofaayiluma kiyyan tuqaa. La Laala profile dura piroofaayila keentu itu. Jala kanarra maal si argisa laal bakka komentii jira maayikiroofoonaa jira nam lama wal cinaa taa'u. Nama lama suuraa xixiqqoo takka nama lama wal bakka cinaa nama taa'u. lama fakkaatu san. MU jaa bakka sana jalatti barreessa bakka sana tuyita. Yeroo bakka sana tuyite Yoo tokkoon itti himaa ustaaz. Okay. bakka sana yeroo Tuqxe tuyite yeroo tuqxe gara oliirra viidiyoo kan gara fakkaatan olii cufamaan jiru akkas sana hin jira amma X akkana warra taa'u jira. isa tuqi al tokko Kaameeraa sana bakka sana gad tuyita. yeroo tuqxu tuqee jedhi Tuqeera garuu. viidiyoo sitti baneera. Xoominaan si banuu qaba. Save kan jedhuu fi viidiyoo isaa Ee save sana tuqi yeroo asii dhufe. Save ka jedhu tuqi. Viidiyoon tuqaa silent. Silaas viidiyoo bane Bakka miti viidiyoo amma si tuqi. biraate Ee isa jalaa save jedhu tuqi save jedhu diimaa sana. Save tuqu. Ee Tuqeera. Akkana si rakkisuu hin qabu. Si tuqee Tuqeera garuu hin eeyyamu. La. Maal jedhe? Tuqeera waan ba'u. La hin ba'uu qaba. Mee duroo waan jalatti jiru barreeffama jalatti jawwaala kee gama jalaa kanarra jiru kanarra maal si argisiisa? Koomeentii, maayikiroofoona, suuraa nama lamaa kan wal cinaa jirtu, bakka ababaa ilillii, bakka giiftii, bakka share godhanii ni jira miti? Eeyyee. Bakka nama lamaa sana argite moo hin argine? Argeera barame. Yeroo sana dhufte Viidiyoo banuu fi dide malee bakka isaa argatteetti garuu viidiyoo banuu dide. Argeera. Daqiiqaa 5. Saniif ta'innaa ustaaz. Laa daqiiqaa 5f akkana taanaan itti himu. Turteetti daqiiqaa 5 imma. Gunnee fi Laa guuteefira guuteera. Mee yaalirra deebi'a tokko. 1500 tirfiidhaa uu dabare. Nuuf dide. Silkii of biraan qabu anoo akkamittiin onneedha. Na galeefi jedhama. Maazariin xiyyaa hin gooti waan hanqana akkamitti dadhabdi qarree taate. Wallahi hin dideera. Silkii ishii banuu dide. Abshir abshir. Jawwaala kee gootu jawwaala kee guututti dhaamsiiti power isaa dhaamsii deebi. Power gubbaa. Deebii kootti ishee si eegna. Gadi bu'ii jawwaala kee shaddaawun godhi dhaamsi. Yeroo Kanama haarawa qabsiisu. Dhuma. Eh? Sirrii dhuma moo? Siriidhuma cufee dhufu jettee. Asirraa jawwaala dhaamsi akka jechuun bakka qabanii dhaamsanii jiran power isaa ifaa isaa hunda guutuu dhaamsi qabsi. Update gootu ustaaz, update kun as ilaal silkii koo. Tola, koo mistiraan laaliniiti sitti agarsiisu. Waan inni keessa seeni. Ela. Siin hin jenne warra sanaa mistiraan laalinaa. Play Store. Abshir. Play Store kana argaa jirtaa? Eeyyee, Google. Ishee kana as tuqi. Tuttuqii sana barbaadi as. Kunoo as. TikTok itti barreessi. Asirratti kun akkas jettee barreessi. Argitee? Yeroo jettu kun TikTok eree dhufe jalqaba irratti mitiire? Eeyyee. Ishee TikTok jettuun tuqa akkas godhe. Tuqi amma. Ila kunoo tuqee yeroo jetti TikTok jalqaba irratti dhufe. Kunoo TikTok kun qoyyoo update jechaa kun argiteedha. Update hundi dhufate bakka kan. Ila kana tuqxee update goota. Qoy. Ila kun update ishee kana ila iddoo kana tuqee update gochaa kunoo naannaa kan daganaa buusaara. Akkasitti yeroo inni si buusee jedhe Fresh ta'e. kan daganaa baniti nu bira kottu ishee share sii godheera, isa share keessa itti sii dhufa, haqeen sii godha, lammatannaati bantee kaatu. Tole. Kunoo anku amma naannesaara lammaffaa buusaa jira jechuudha, gizeetu irra darbe waan ta'eef. Balleessee ka'ee buusamu. Hin balleessin, lakki. Hin balleessitu. Ela Play Store kanuma keessa deemi, TikTok dhima barreessi. Meera Play Store bakka waa kee buusan beektaame? Ni beeka isaa. Achuma keessa dhaqiti TikTok jedhi barreessi. Mataa ishee Qubee. qubee TikTok jettu. Yeroo Beekteen qasana barreessu kaa. Ni beeka, warri naaf hin banamu jechaa malee. Asan booddeen balleessin, isuma irratti update kan jedhu nu bukkeetti sisaafeera, update jettu tuqxa. Okay. Tole, yeroo update gootu kun hanku amma fixuu fi yeroo fixee koo asitti maal jedha? Iddoo kanatti open jedha. Iddoo kana kun open jedha, tuqaa seenaa jechuudha, kan daganaa naa bana. Ishi nan dagatiin immoo. Laas hin dagadhu, si eegaa jira barsin eegaa. Si eegaa jirra, ati yoo nu dagatte malee. Nama 2000tu si eegaa jira jalatti. Daqiiqaa 2 3 keessa fixee dhufta. Dafii update godhi kottu. Amma silkii chaarjira kaa'u ga'e. Atilleen chaarjii godhadhu. Waa nyaadhu. Chaarji silkii nu chaarjii barbaade. Hin beele. Hin beela akka malee. Dilli kumaa ergatanii. Isti kiristaana naa laala, ustaas jiraatan ittiin erga. Jaalaluma warra mataa qullaa deemu waan na rakkisan ani akhi. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Inni jira. Na galchaa jechaa yeroo ani erga galchee beeku. Dila kana mee inni addaa galcha. 24 sa'aatiitu addaa galchuu hin dandeessu. Masii kun seentee baate qoy maal barbaade? Ilmaan musliimaa isin hafuura fudhadhaa mee ta'a katabadhaa, lakkoofsa boqonnaa fa'aa katabadhaa. Ijoollee amboo gidduu kan narra marsiti. Biyyatti na gashuu barbaadde fakkaata. Yaa Rabbi jabaa. Kenna. Abeet, akkam jirtu? Nagaa keetu, fayyaadhaa? Kennaa isii shaadaa qabatte moo isii biraati? Lakki, kennaa kan Moo biraa. isii biraati? Karaa kennaa san Rabbi si haa kennu kenna. Abeet. Akkam, nagaa jirtaa? Gaaffii sirraa qabu. Nagaa nu gaafadhu kaa dura. Akkam jirtu? Warra amboo fayyaadhaa? Ishis. Amboon iyyuu nagaadha. Gudar, Giincii, Geedoo hunduu. Hundiyyuu fayyaa isaanii. Bifa galatu. Tole, baga nagaa ta'ani. Nagaa qotti naaf mishinnaa jira. Guyyaa yeroo irra dabartu. Ayyee. Dagate namni maal biyya arabaa malee. Tole, gaaffii qabdaa? Ee, gaaffii xiqqoo tokkoon qabaa. Ayyee. Yeroo ammaa yeroo salaata salaatani sagadarra jiru, daa'imni xiqqoonis haa taatu, dingata yoo inni ibiddi yoo bishaan wayitu fuuldura sana jiraate, nama salaataa jiru sana fuuldura yoo jiraate, daa'imni homaan beektu tokkotu dhuftee itti kufuuf jetti, salaata sana addaan kutanii daa'ima sana qabuu hin danda'ani. Ee. Daa'imni sun yoo duute hoo kana dijjuutti? Aa, mucaa sana qabuu qabdaan siin jedhe bara. Daa'ima sana qabuu qabdu. Salaata sana dhiistee mucaa sana qabuu qabdu. Salaata sana addaan kutanii qabuu qabu miti. Ee. Deebitee salaata keessa Nama galti. biraa. Okay, nama biraa gaafannaan ayi nama biraa gaafannaan nama salaatu gaafannaan salaata addaan kunnee mucaa sana baasuu hin dandeenyu naan jedhan turaniiru. Amma lubbuu darbe deebisuu hin dandeessu. Lubbuun tokko moota argitu ta'e abiddatti gubatu, lubbuu tokko immoo bahuun nama gaafachiisa. Adaraa si kennamee deeme mucaan sun. Mucaa sanarraa immoo situ gaafatama. Rasuul salawaatullahi wasalaamu alayhi maal jedhan? "Kullu raa'in mas'uul an raa'iyatihi" jedhani. Namni eegduu hundi waan eegurraan gaafatamaa jedhan. Mootummaan biyya eegurraa gaafatamaa. Abbaan manaa ijoollee haadha manaa isaa gaafata. Haati manaa ijoollee ishee gaafatamti sii galee. Waa hunda waan ta'eef mucaa irraa si kennanii deema, mucaan sun abdirratti yoo kufe hin miidhama, yoo lubbuu ba'a jettee yaadde, salaata adda kuttee mucaa sana qabdee salaata kee deeffachuu, salaanni isaatiin hin darbu. Rabbiin beekaadha, sii dhiisa waan taateef malee lubbuun haa dabartuu Rabbiin hin jedhu. Ijoollee daa'imatu nama guddaa ta'e homaa miti. Daa'ima waan taateef. Tole. Anis kanumatti yeroo Akkas. nama Wallahu ta'ala nama alam. guddaa ta'e namni guddaa tokko irraa deebi'uu danda'a. Daa'imni guddaan kun immoo irraa deebi'uu hin dandeessu waan ta'eef dirqama salaata sana addaan kutanii mucaa sana lubbuu baasanii deebi'anii itti fufuu Salaatatti dandeessu. deemu. Akkas, salaatatti deebita. Salaan hin danda'ama. Maaliif, sa'aatiin ganaan baane waan taateef deebitee salaatuu dandeessa. Akkasi. Okay, kanuma isin gaafachuu dhufe, galatoomaa, nuu jiraadha. Ayyee, galatarraa fayyee. Ishi. Ijoollee muslimootaa. Fatwaa sheekan waa bira dhagaa jedheen amma. Jarata isin warra isheen kiristaanaan deebise malee. Akkas yaa. Akka wannan jenne. Bareeddoo. Kenna. Kutti na baasee. Basaan gasuma. Hin deemta, waliin deebitu. Guyyaa biraatti itti deebi'an, nu jiraadha. Nama tasgab akka keetii kana wayya, Rabbi si haa eebbisu, deem. Karaan kee karaa kennaa ta'u. Amiin. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Ijoollee kiristaanaan dhabe yaaqe. Mootan galchata. Hin jiran, maqaa adda addaa hin qaban, amma maqaa adda hin jirani, kan jiru sin lola, akkam goona ree, ofuma gaafii gaafatee siin lola beektu. Nama laman galcha amma, qoy, nama lama afuriin wanneedha. Warri sila ergatan illee jiru, qoy, warri kun eessaa dhufanii dura du'a bu'u yaaqe. Tanaan jedha. Eenyu? Bara bichaa guutuu qofaa tokko carraan salaam no. Gastiin asitti mul'atu isin biratti mul'atu banagaraatti illee garaa gara natti fakkaata. Aluu. Ajaa'iba. Nagaa. Nagaan, alhamdulillah. Salaamu alaikum, Ustaaz. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaz Maaz, Waalaikum salaam. Nagaa keessanii? Nagaa. Fayya, fayya. Yaada keessan ibsadhaati. Baa inshaallah. Maashaallah, maashaallah, wallaahi urjiiwwan.